Itoophiyaatti waraana humna jabeeffataa jiru qaala qaala'iinsa jireenyaa. Raafamni Itoophiyaa guyyaarraa gara guyyaatti hammaataa adeemurraa dubate jechaan jiru. Biyya rakkinni waraanaa hammaataan keessa jiru Itoophiyaan yeroo gara yerootti wantootni walxaxaa ta'an ishee mudachuu itti fufaniiru. Inuma gaaga'ama hongee fi waraanaa caaluuf kan adeemu qaala qaala'iinsi jireenyaa. sadarkaa akka yaaddessaa biyyaalchisaa ta'e irratti gatii wantoota bu'uuraa dhala namaa guyyumaan dabalaa kan bulu yeroo ta'u;Dibbana ammoo eenumaa waraana guddaa biyyattiin qolachuus ta'ee ofirraa deebisuun itti ulfaatu ta'aa jira.Biyyattii keessatti gatiin midhaan nyaataa tilmaama dhibbantaa afurtamaa baatii kana keessa dabalee jira.Kan ammaa dabalee irrattuu abdiin fuulduratti dhiyeessiin midhaanii haala kanaan ni furama jedhu kan hin meeshaa waraanaa biyyattii guutummaatti gooluuf deemu ta'ee argamaa jira haalli biyyattii keessatti gama waraanaan adeemaa ture rakkoo ammaa kanaaf bu'uura ta'uu isaa kan imalayyoonni dinagdee humni oomishuu gara waraanaatti deebi'uu cinatti qonnaan bulaan akka oomisha haalaan hin oomishne taasisuun dhuma mataa ishee raafama hamaaf taaxiluurratti argama. fiixee kufaatiif mata hallayyaa irratti kan argamtu biyyattiin wantoota ishee hudhanii jiranitti furmaata taasisuun illee yeroo ammaa kanatti akkaan ulfaateera. nageenya biyyattii keessa abuura'uudhaan adeemsi midhaan qonnaan bultoota Oromoon abiddaan barbadeessuu irra turame dhiyeessiin xaafii akka irratu ta'ee jira. Biyyattii keessatti qonnaan bulaan kaleessa of irraa hafee gabaaf dhiyeessaa ture harra ofiifuu xaafii barbaadu irratti argama. Haalli kun dabalaa adeemurraa wallaggaafi shaggar dabalatee qonnaan bultoota dura oomishni dhabamuun Finfinnee xaafii akka dhabdu taasiseera.Haala kana irraa ka'uun xaafiin tilmaama qarshii kuma ja'an kuntaalli bitamaa ture har'a qarshii kuma kudhan dhaqqabuun isaa uummata dheekkamsiisaa jira.Haala kana irratti abiniifi mootummaan dabareen waliin machuu irratti argamu.Kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanach Abeebee. namoota bu'aa siyaasaa barbaadan tuufin finnee akka xaafiin hin seenne jechuun himataa jirti akkasuma namoonni naannoo irraa gara finfinneetti malaa jiran yaaddoo nageenya magaalaa finfinnee ta'uu himtee turte haala kana ilaalchisuun abin ammoo gama isaan mootummaan mirga sochii uummataa sarbaa jira yaada jedhuun balaaleffataa jira Caasaaleen mootummaaf fi paartiin naannoo Amaaraa Abin dhimmoota hedduu irratti waan wal'ata kaaraa jiran fakkaatu fakkaatu.Ta'us garuu haalli isaanii waggoottan arfan darbee harka bitaaf mirgaa yookaan saantima duubaaf keessaa fakkaataa tureera adeemsi biyyattii keessatti midhaan nyaataa akkaan dabalee qaala'uu irratti argamu kufaatii dinagdee Itiyoophiyaa quunnamee jiru haalaan saaxileera. Kana kofa osoon taane biyattin rakko warana kofa osoon taane ammas madabra di makala insa ofitti balisu ishe agar sisa. Nagen yu waran oromiya ke sa waggotan arfan kana qonnaan bulaan akka hin oomishne isa uwa. Isa omisha te jalamo omisha gubani akka sumachirani sisu sunu hafe di esin sanyi filatama akka dibu taasisuun oomisha minan nyata biyyattii dibbanta guddaan akka hirratu taasisera. Haalli sun adeeme adeemee mootummaa uummatii akka hin hojjetanne akkan qotanne mirga sochii bilisaa dhorkuun guutummaatti hojii qonnaaf daldalaa ukkaamsuu isaatiin beelli daranuu akka hammaatu taasisaa jira. Beelli har'a maqaa hongee dhahatu qofaan haa himamu malee rakkoo namma jiru Oromiyaa qofaa osoo hin taane Itoophiyaa guutummaa keessatti akka babal'atu ta'eera. Duguguruu biyyattii kan ta'e oomishni qonnaa dhibbantaa torbaatamaa ol ugguramuun. ammas taanaan biyyattii aarsaa guddaa kaffalchiisuuf deema adeemsa irraa jalaan rakkoon kun babal'ataa adeemuun qaaleinsi jireenyaa waraana guddaa humna jabeeffataa ture as ba'e ta'uu isaa agarsiiseera kana ooluuf ammas taanaan biyyattiin fedhii uummata oromoo kabajee sabicha daangaa isaan kabajee fudhachuu baannaan qe'amaa biraan karaa beelaa dhufaa jiru to'achuuf humna itiyoophiyaa dhiisee kan addunyaa ol ta'uu malaa jenna. dhaggeeffattoota keenya kabajamu sagantaan keenya har'aa kan hanga ammaa ture finfinnee maltimiidiyaa miidiyaa irraa saganticha qindeessee kan isin biraan ga'e anaa gaajimaan ture qophii biroon hanga wal turmaana gaarii jecha yuutuubii keenya sabiskiraayib laayikii fi sheer taasisuun yaada qabdanis koomentii nu gochuu hindagatinaa jenna.